وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون وإذا قيل لهم اتبعوا Hogguu isaanin jedhame haafirtoota kanaan hogguunifi jedhame kuffaarri kuni haalii kitaabarraa ta'ellee nama seenaa kuffaarri araballeen keessa nama seenaa hogguunifi isaanin jedhame kaafirtoota hogguunifi jedhame اتبعوا naasee kana gaa wanti dura jiru yaa ayyuhan naasu kullu wanni dura jiraa jiru yaa ayyuhan naasu kullu kajenna kana kuni lachuun nima qabate eenyummaanuu namuma jedhama waan ta'eef وإذا قيل لهم أبو إسان جدم اتبعوا ديما أبو إسان جدم ما أنزل الله وأنا الله أبو سجل ديما أبو إسان جدم وهم الله أبو سجل ديما أكان جيتشون عظيم مي مقومون دون وأنا الله أبو سسان قداسا إسا سنجل ديما أبو إسان جدم بهم خنون كان خنا قولوا قالوا قالوا نجد أيام بل نتبع لكي نتني ديمنا جان ما ألفينا عليه آباءنا waan abbootii keenya irratti garre jala deemna nuti namaan nu dura dabre salabtoota qabna waan manguddoo teenya ta dabarte irratti garre san jala deemna jedhan jechuudha maal jaa وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا جت آني قري خناب وننوغو سني وننتجل ديمنو سني مالي خنبرا وان الله بوسي جتشو مال جتشو لكن نتني ديمنا ومسالة الرجال ديمنا بوسي تيني جتشو دا أنو دلا دبرتي أسلام خيني وان لقى الرجال ديمنا جان جتشو أولو كان مي ربي سبحانه وتعالى حق جلو ديمو حق جل ديمو إنساني ومن يقولني والله لفقطا في يادا قد بؤا يادا بداتي eenyummaanuu ragaa jirullee irratti fidatuu hin dandeenye kana kaasummaanii jedheeti awaloo kana jedhe sa haaluma ta'etti illee aabaa'uhum آباؤهم manguddoonni isaanii sun warreen isaan dura dabre sun sa haaluma ta'etti illee jaluma deemanii jedhe لا laa yacqiluuna يعقلون shay'an شيئا waa takka illee kan beeyne illee haaluma ta'anitti illee jala deemanii manguddoo waa beeytuu miti manguddoo ولا kitaabni biratti jiruu miti يهتدون manguddoo ergoolee waa itti fixxu akkamitti jala deemna jedha wallaalota kana jala jechuudha warreen gartee aqliidha waan aqaale kana jala haaluma manguddoon isaanii waa takka illee kan beeyne taanitti walaa yahtaduuna jechuun ammallee kan qaceelin haaluma taanitti illee jala deemanii je'eeti taqliida daliila malitti kanumatti inni tokko isa tokko jala deemuun rakkoo guddaa qaba jee Allah subhaanahu wa ta'aalaa isa kana himaa jira jechuudha. Maali manguddoon qaceellus hin qabu. Manguddoon waan takka illee beekumsa hin qabu. Haaluma manguddoon tun akkana taatetti duuba jala deemanii jedha. Ayya. ومثل الذين كفروا Siftii nama ajaa'ibsiisu. Masala jechuun mahimmaasaa miti qaayidaa. Nusun isti'aarata murakkabaa jedhaniin isiisanii miti. Sifti ajaa'ibaa jechuudha. Sifti ajaa'ibaa kan nama ajaa'ibse. Wain ta'ajab fa'ajabun qawluhum jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala.
sifti ajaa'ibaa ta nama ajaa'ibsiisu tawarra kafreetiif ka eenyu goona wamasalu daa'iyooni sifti warreen kafreetii fi kaagartanii yaamaadha ka yaamaa kun nabi muhammadu yaamaa jira ka nabi muhammadii kaafirtoota kana yaamuu fi fakkiin kaafirtoota kana kamasali alladhii yan'iqu كمثل الذي ينعق akka sifa isa lallabuuti jechuudha. Akka sifa isa lallabuuti jechuudha. Isa lallabu بما jechuun لا kan namatti يسمع ijjuu jechuu lallabuun. Akka sifa isa lallabuuti ka iyyuu eenyutti alladhii yan'iqu inni sun ka lallabee ijju. Maalitti bimaa laa yasma waan hin dhageenyetti. Waan hin dhageenyetti jechuudha. Nabi Muhammadii daa'ii ta'e kanaafi daa'onni keenyallee akkasuma warra kafre kanatti waa himanii akka isa lallabuutii waan hin dhageenyetti illaa du'aa'an wa nidaa'a إلا دعاء ونداء gaariidha yaamina malee kan dhageenye wa nidaa'an jechuu lallabsuu malee kan dhageenye akka isa sanitti lallabuuti jechuudha. Nabi Muhammad isaan kanatti da'awaa godhi jenne tiimi jennee jira. Hogguunni fi ati itti himtu siin da'awaa godhu kunii fi isaan gartanii da'awaa godhaman kun warreen kafre kuni akka isa lallabuuti waan hin dhageenyetti yaamina malee lallabsuu malee jechuudha. Wanti kuni akka nama beeyladaa gorsuuti jechuudha. Re'ee gorsuuti. Horii gorsuuti. Lallabsuu tanaan nima dhagaani yaamina nima dhagaani maal fayyada malee beeyladaa loon kanan qaraayise yoo jenne yoo re'een qaraayise jenne yoo hoolan qaraayise jenne wanti fayyadaman hin jiru. Wanti fayyadaman hin jiru. Fakkiin akkana fakkaataa Allah subhanahu wa ta'ala. Summun gaariidha jalattiin duuba hum summun jenne. Isaan kun jechuudha duudoodha duuba. Yemmuu samma jedhaniini isaan kun duudoodha. Haqan dhagayanii duudoodha. Oomiyuun duuba baqoodha jechuudha. Haqalleen argan. Haqalleen arganii baqoodha. Fahum laa yaaqiluun. Bukmun jechuun jamu afkama jedhanii. Afaanii hidhamuudha jechuudha. عمي Maa goonaa afaanii hidhamuudha jechuudha. Arrabaan dubbatuu hin danda'a. عمي nama irra dawwala jira. Goori cufee ammaa kan dawwala. Dhaga'amoo? النقامة Ayya عمي gaari summun jechuun hum summun jechuudha. Yommuu asamma jedhanii. Isaan kuni duudoodha gurraa hin dhagaa. Wanni itti dubbatamu kun dhagaamaa hin jiru akka beeyladaa wanni ta'an. Bukmun jechuun hum bukmun yommuu abkama jedhanii. Isaan kun afaanii hidhamoodha. Nama gartee arrabaan dubbatuu hin dandeenye nama akkasiiti. Oomiyuun jechuun yommuu aamaa isaan kuni baqoodha. Baqoodha haqallee argaa jiran. Fahum laa yaaqiluun. فهم لا يعقلون Isaan waan beekan jechuudha. Waan beekanii wanta kan aqalanii nama gartee sammuun isaanii wal dalayduu miti. Nama waan jedhan kana gartee namarraa beekee namarraa fudhatuu miti. Bifa kana waan ta'eef nama horii fi re'ee gorsee isaan da'awaa godhee maaya sifti isaan nama isaan da'awaa godhuutii fi warra kafree kun kana. Ayya يا أيها الذين آمنوا
yaa warreen amane كلوا kuluu nyaadhaadhaa من طيبات ما رزقناكم gaggaarii waan nuti isinirra zayitni irraa nyaadhaa jechuudha. Ammaan duratti illee ayyuannas kuluu mimmaa fil ardi halaalan xayyiban jee dabarse. Fagoo sun ta'e. Ammas hoo kuluu nyaadhaa min واشكروا xayyibaati لله maa razaqnaakum gaggaarii waan nuti isinirra zayitni irraa jechuudha. Xayyibaata jechuun kuni halaal jechuudha. Xayyibaata jechuun ammas gaggaarii jechuudha. Mustalazzaata jechuudha. Wantoota das nama ji'u jechuudha. Kanarraa jechuudha gammaan tana nyaadhaadha. Maaliif gagguu duraa naase jechuudhaan dubbate waan ta'eef qaama naasee kana keessa qaamni biraallee seenuu danda'ama. Ammoo warri gartee itti fayyadamu qaama amane kana je'eeti ammas dubbate jechuudha duba Allah subhaanahu wa ta'ala. Washkuruu lillaahi واشكروا لله Allah shakkaraa duuba. Allah shakkaraa galatoonfadha. Allah shakkaraa duuba. Galatoonfadha Allah kan. Akkana jedhuuba. Shukriin akkuma haasofne sanatti sadii jenne takkaa'u amma binicmati rabbika fahaddisi afaanillee rabbiin akkana naate jechuun tahaddisu binicmatillaahi ta'ala yoo ta'e shukrii jedhama. Kana malee qalbitti jechuun ni'imaa kana beekanii rabbii kiyyaatu katinatti tola oole jechuun kunis shukrii jedhama. Gama biraatiin jechuun arrabaanis alhamdulillah akka namni keenya jiru kana kunis shukrii jedhama. Humnumatee tana cufaahu waan isiin uumamteef achi kennuun ammas achi kennuun afalaa kun abdan shakuuran waan jee gabbaruma kanaaf qaamuma kee kanaa waan barbaachisu cufaahu achi kennitee gurra kheyriin gartee dhageessee ija kheyriidhaan laaltee qalbii gartee waa'ee tooyidaa kanaan waan gartanii qalbiin beekanii dhugoomsaniif kennitee jawaariha kanas jechuudha. Hujii amantaatiif achi kennuun kunis shukriidha. Allah shakkaraa duuba. In kuntum iyyahu إن ta'buduun. كنتم Isin yooni bitaatan. إياه تعبدون Iyyahu ta'buduun Allahuma qofa ka gabbartan yoo taatan jechuudha. Ta'buduuna iyyahu hin jenne iyyahu kana dura durse waan ta'eef qofaa dhufa afaan keenya. Allahuma qofa isiniin kun kan gabbartan yoo taatani Allah galatoonfadhaa shakkaraa faarfadhaadha. إنما حرم عليكم Gaariidha. إنما حرم عليكم الميتة إنما حرم عليكم الميتة إنما حرم الله سبحانه وتعالى فإسنرت حرام قولي ميتة إسنرت حرام قولي جيتشو ميتة ميتة جيتشون ما زالت حياتها بغير زكاة شرعية akkaataa shari'aan islaaminaa jedhee malitti harruu hin isiidhaa baatee jechuudha. Kana isinirratti haram godhe jechuun miita. والدم Gaari miitaan kun qaruugaa hogguun ilaallu kan haram ta'e tuni baktiin akkanaa kan haram ta'e kuni أحلت لنا ميتتان ودمان جاء نبي محمد عليه الصلاة والسلام. أكما حديث سيئة قدامه عن جابر بن عبد الله عن بخاري مسلم كيستي جيرو كيستيس أمبر بننسي جلام خاني قرتي ميتاتي خاني نياتن جيت ميتن كن قوة كنار ميتة البحري أسنتين ميتة البري جيت بكا بشان
إنجيل خيسة خدير خيسة مالي خبشان حريمتي جدي بفخان أنا كتي لالي خبشان بارسو تنسى حلالي جنتي لالا إباكي سادة جيشولا ميتة البحر جنة لالي Dagamu. تكون كوكوتا سجليني. Dagamu. أما النجا إنما حرم إنما حرم عليكم عليكم الميتة. الميتة الله سبحانه وتعالى هاي سنبت حرام بودي الله سبحانه وتعالى هاي سنبت حرام بودي ميتا قفا نمان كونسي ما أنا خين كافان كين يتقف يجو حسري جن وإحنا تلنا ميتتاني خجو في ودماني خجو نسنغرت ثاني في أمل حديث جابر كيست حديث سيد بخاري مسلم كيست واي عنبر فقام خان يجولا ومن أصابتا تقريرا قد سبيل خنجر مساني بفخانا ميتا اسم التهرم ميتا كوني ما زالت حياته بغير زكاة شرعية أكاتا شريعة إسلامنا تملت خروح يسيب بيجيجو وسما غرتني حيما شريعة تملت خمبي خما كمت إفين دوتس أقسمت يجولا قراسو شريعة اتحيمت ملت اللي وخطوتات أنا الله سبحانه وتعالى ميتا برا خنا جيتو خبحر سنتين خنا اسنبتي حرام غوري قفا والدم والدم أما ديغا اسنبت حرام غوري جيتو ديغا اسنبت حرام غوري إني خوني أكما خريب تنال على سينوساني مال غونا وايغا ميتا بحر جنيتي سن حلالي خبرا بك بشان جرت خمتهيت بفقنا حرام جنة جرة عمس ودم إيجا سنرت حرام قد آتا برا خيستي ودم مسوحان جن إيجا يا آتيجا إيجا إتتا أسنتين ودمان الكبد والتحال وكجن نغرت خان إتتاتي تيرو في رجيجنجا إنسون حلال جنة لا ليجو أنا فوجيتشو لا خنمالي إيجا يا أسنين قجدمو قبيتشو إيجا يا أجيتشو dhiiga ititaa tiruu kan ta'in jechuudha. Tiruu kan ta'in jechuudha. Watti haaluu kan ta'in jechuudha. Bifa kanaan laalla dhiiga ammas isinirratti haraam godha jechuudha. Dhiiga kana dhuguun hin ta'uu jenne duuba. Dhiiga yaa'aa jedhan kana kan ititaa hin ta'in dhuguun haraami. Namni keenya kun jechuudha inumaa namni kun akkana ta'e fa'aa jedhaniiti dhiiga fa'aa akka dhugu godha. Inni kun sirrii miti jennee jirra. Dhiinni yoo ta'e illee namni yoo ni fayyaa dhabe faa dhiinni namatti lilmiin faa namatti naqan suni dhiinni kuni wanti sooratan kana jala deema jechuudha. Maaliif wanni sooratu suni kan waan gartee ogguma sanuu sii kennan suni kan sani kunumaafuu kuni kan beeladaa kuni waan kanamaa kanaan dhufuu hin danda'u. Dhumaafuu dhukkuba namatti taa'aa jirani tana wala isaa baana. ولحم الخنزير ولحم الخنزير Dagamu. إنك قامت كوكوتا تركي الدواس ولحم الخنزير ammas jechuudha takkaa'u foon
booyyeedha. Foon booyyeedha takkaawu. Bifa kanaan harkarroodha jechuun fassara. Warri garii immoo booyyeen fassara. Isa harkarroo san hilliifi jechuudha jedha. Bal'inaan kitaaba gurguddaa keessatti hogguu ilaalamu fi inni booyyee jedhamu maqaa khinziiraa kan keessatti akka jiru ta'utu murteeffama. Wamaa uhilla bihi وما أهل به ammas maal isinirratti haraam godhe jenne wamaa uhilla bihi waan ammallee isarratti iyyamedha. Waan isarratti iyyame isinirratti haraam لغير godhe الله ligayri illaahi ligayri illaahi jechuudha. ligayri ismillaahi jenne maqaa allahaa wanni hin ta'in kan irratti iyyame garde hogguu qaalansan bismillah jedhanii odoo muslimallee ta'edha. غير الزكاة الشرعية رحمة الله يتاسى ونجنو osuma nama muslimallee ta'e hogguu waan san qalansan maqaa Allah kan tahin yookaan kan Nabi Muhammad illee maan ta'an yookaan kan birallee maan ta'an kan Nabi Isaa maan ta'an manfasii fi waan quddus waan fedhe maan jedhu kanaafu waan isarratti iyyame isinirratti haraam godhe Allah subhanahu wa ta'ala wanni maqaa Allah kan tahin ka irratti iyyame jechuun sagaleen kennamaa kan qalame bifa sanii jechuu kan qalame jechuu. Amma maali baatiin tunis hogguu dhalattu istiilaala jenna nuti. Namichillee muhrimeen kun hogguu waa hidhatu ilaalan ka ilaali nabii sallallahu alaihi wasallam jedhu. Kanaafuu daa'imninis hogguu dhalatu hogguu inni boo'usan istiilaala jedhaniin ilaala sabiyyii jedhaniin. Kanaafi wanta isarratti iyyame isinirratti haraam godhe ammasi wanni maqaa Allahan ta'in kan irratti iyyateen iyyame. Laati yoo jette uzzaa yoo isarratti jette waan tokko yoo irratti kaafte majuusaa taatus jechuudha waan akka ibiddaafaa irratti dubbatte abbummaan fedhe wanta maqaa Allahaatiin malee bifa saniin qalame hogguu taate waan san isinirratti haraam godhe jira jechuudha Allah subhanahu wa ta'ala. فمن اضطر Maayya يعني قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طعام يطعم إلا أن يكون ميتة أو دم مسوى أو لحم خنزير جاجته قال أما خنر خافني وانتم بدنا نتخاصوا بربادو فونجي harkarroo kanaa fi booyyee kanaan fooni jee lama alkhinziirii lama alkhinziirii jee lama alkhinziirii jee. Kanaafu wanni foon hin ta'in wanni akka coomaa faa maal fakkaata yoo jedhamanii kan kaasan taate maal goona inni gartanii foon je'amu kunii fi inni gartanii cooma je'amu waliin dhabuu jennaan nuti dura. Fooni waliin dhabu. Inni kuni waliin dhabu. Akkamitti waliin dhabne yoo jenne inni coomaa sun foonuma kanarratti cooma wanni je'amu suni irratti argamee bara malee wanti biraa kan dhufe hin jiru jechuudha. Isuma saniin tokko yaada jedhamu jumla khinziiraa keessatti jira yaada jedhamu irratti jiran. فمن اضطر namni haajamsiifame غير namni باغ haajamsiifame jechuun gaari namni haajamsiifame jechuun maalitti haajamsiifame yoo jenne muharramaata amma nuti haraam goone kana kanatti haajamsiifame jechuudha. Muharramaata kanatti kan haajamsiifame maalifi ni beela'e yooni fi muharramaata kanarraa nyaatuu baate adu'u ta'a jechuu namni kun duuba. Kanaafuu namni haajamsiifamee gara muharramaata kanaa غير باغ hisaaba baa haalan ta'in jechuun namichi kun hisaaba baa haalan ta'in. Hisaaba baa jechuun kun akkam yoo jenne nama tokko gartanii hawasana dabru jechuudha. Hawasana dabru dilii keessatti hisaaba bahu jechuudha.
isaa baabaa haalan ta'iniin jechuudha. Inni tokko isa kana. Inni tokko immoo isaa baabaa haalan ta'iniin fi aklihii jedhaniin nyaatuu waan sanii keessatti. Nyaatuu waan sanii keessatti isaa baabaa haalan ta'iniin jechuudha. Akka kana. Maali jechuun akkana jechuun hanquma gartee lubbuun san ittiin jiraatu tokko nyaatuu qaba malee guddisee nyaatuun qabu kan ji'us bifa kanaan seenu. Takka gayra baaqin isaa baabaa haalan ta'iniin muslimtoota irratti isaa baabaa haalan ta'iniin takkaa'oo jallatuu isaa keessatti osoo wanti biraa jirtu isa kanaan lubbuu baase yoo hajuu taate sirrii miti. Walaa caadin. ولا عاد Dhaga'amu. أما النقام ولا عاد Ammas jechuu qixxaa xarii haalan ta'iniin jechuu aadii kana. Aadii kana gayra baaqin oguu jenne san isaa baabaa haalan ta'iniin fi uduuri jallatuu isaa keessatti. Odoo wanti biraa jirtu isa kana keessatti isaa baabaa haalan ta'iniin. Walaa caadiin oguu jenne ammas isaa baabaa haalan ta'iniin fi aklii nyaatuu isaa keessatti nyaatatuma isaa banala garaa guuttatu kan haalan ta'iniin jechuudha. Inni tokko isa kana. Gayra walaa caadiin boodaa takkaa'u qixxaa xariiqa haalan ta'iniin jechuudha. Qixxaa xariiqa. Nama gartee ammaan tana shiftaa karaa muru kana isa kanaaf du'a malee hin eeyyamamuu jechuu oggoo kana tafsiira kana irratti jechuudha. Akka kana ogguu rakkoon itti galchite bifa kanaan fayyadamuu qabaadha. Bifa kanaan ta'in famanii xurra namni haajamsiifame gayra baaqin isaa baabaa haalan ta'in fi uduuli jallatu isaa keessatti wal aadi qixxaa xariiqa haalan ta'in takka ofii aklii nyaatuu isaa sanii keessatti isaa baabaa haalan ta'in falaa isma alee. فلا إثم عليه Biliin isarra hin taane isa kana duuba. Isa kana waan muharramaata kana lubbuu baraaru lubbuun badalan qabdu waan ta'eef diliin isarratti hin taane jaa jira. Seera kanaan laalamuu qaba karuu. Seera kanaan laalamuu qaba. Inni kuni mufaariq liljamaati wal a'immallee jedha. Kanaafuu nama gartee jam'aa kana keessatti jiru jam'aa biyo. Akkana jaa jira. Kanaafuu jechuudha bifa kana yoo ta'u taate falaa ismaalee fi aklii goone. Waan san nyaatu keessatti diliin isarratti hin taane. Gaari inna Allaha إن الله Allah غفور رحيم Ghafuurun hedduu araaramaadha jechuudha. Hedduu araarama. Maaliifi hedduu araaramaaf dhiifama jechuudha. Maaliifi wanta haraam kana rakkoo kanaaf hayyamneefi waan ta'eef haraam nyaati jennee an if duuba deebi'ee falaa ismaalii osman jiru kan inni isa tuquu miti. Subhaanahu wa ta'ala hedduu araaramaadha. Rahiimun ammallee rahmata godha. Rahmatummaa isaatiif waan duraan irratti haraam godhe san lubbuudhaan baasuu ni dandaya. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه وإن جرمه بس خنافي. إن الذين يكتمون Hello, dhaga'ama. إن الذين يكتمون إسانن دو إسان ما أنزل الله ما أنزل الله وان الله بوس إسانن دو إساني ججو
من الكتاب من الكتاب كتاب الرا كتاب الرا علين أهدي جمعوني كتاب الرا يجون توراة الرا توراة الرا وان نتبوفني إسانان إساني يجون علماء أني يهودا كوني وان نتبوفني كتاب الرا وان نتبوفني توراة الرا إسانان إسان يجون مال إسان يو جدان واي سفن نبي محمد إسان إسان مال في نبي محمد إسا كان بفكنا أكنا جئ كتاب نسون خنهمه أكما عبد الله بن سلام فابلسا أقوم دورة فقرتني نبي محمد عليه الصلاة والسلام في مدينة سيد إنه وقورة تجراوجا ولمان قم داجران جان متوتا مسلمة حجي مهاجرتوتا حجي دورة قليبي أنصاروتا إسلامي سنيد نما كاناتو تفجأني فكما القرية نقول نبي محمد عليه الصلاة والسلام أرجع wanti isin barbaaddan guddaan keessan suni dhufeeti jira je'ee qabuu dadhabee lallabeefi. Kanumaaf wagguun fi gartanii timiran guuratutti jira jedha. Timira isaanii otuma gartanii waan keessatti guutamu qirceetaa fi wantoota weelkaasan keessa haawulleef jajjareeti akkasumatti harka qabatee dhufee islaamee duuba. Akkanuma laaleetuma isma sani je'eetuma islaamee jechuudha. Kanaafu علمان يهودا إسانا سن خرسان وان الله بوسي كتاب الروان الله بوسي خرسان ويشترون به ويشترون به آية وان الله بوسي سنين كفرتان ثمنا جيرتون فراتو قليلا وان جيرتو جيتشون بتاتو جيتشون جيرتو هنا ندو فسران فراتو لجاجرا واشترون خفودة به وان الله بوسخن خفودة ثمنا قليلا دنيا هودي خفودة جيتشون ما لقد كشا جيتشون دنيا هودي دنيا تكشو خفودة جيتشون ما في دنيا تنا أكنا جد أما جنان عاقبون سيتسجا حمادا غرادي من كان يرون سيتي سنغ فيتل يو جراتي وانم أسرت زلالم توهنجرو ياد جرا مچننا قبدي ياد جرا موتو جرا خنفود أتنجيچودا وان الله بوسخنان دنيا هودي خنفود أتنجيچودا أولئك مال خنفود أتنجيچودوبا كتابا خنا هقونا ما برسيسانيس نفود أتان أنا مالي nama laalanii jechuudha namni angala nuu kannaa jedhanii wanti kanaa kun jira kana baana ulaa'ika isaanan sun ما maa يأكلون ya'kuluun isaan sun jechuudha gammantana waan nyaatan fi buxuunihim في بطونهم garawwan isaanii keessatti waan nyaatanii إلا النار illa annaara إلا النار ayya إلا النار ibidda malee waan nyaatan jechu ibidda malee garawwan isaanii keessatti waan nyaatanii wanti isaan ولا يكلمهم kitaaba الله haaliqaatiin fudhatanii namarraa wanni isaan fudhatanii gartee kitaaba Allahaatiin namarraa fudhatanii nyaatan kun duuba ibidda duuba ibidda jechuun ibidduma isaanii raggaassa jechuudha. Zaahirumaan akka waan ibidda nyaatanii godheeti booda gara ibiddaa deebi'an jechuudhaaf akkana jeen akkuma innal ladhiina ya'kuluuna amwaala yataamaa zulman innamaa ya'kuluuna fi buxuunihim naaranii akkuma jedhe nama yujajjiru fi baxni naara jahannamaa
والكون قلت ذيك ياتي وخميتا خيس ورد دوغان سن أكما جاء مسل ولا يكلمهم الله ولا يكلمهم الله الله وإسان دب سويا يوم يوم القيامة القيامة guyyaa gartanii qiyaamaa san keessatti waa isaan hin dubbisu jechuudha. Guyyaa qiyaamaa san keessatti Allah subhaanahu wa ta'ala waa isaan hin dubbisu jechuudha. Yooma yaquumu nnaasu lirabbil aalamiin jechuudha. Kanaaf qiyaamaa jedhanii namaatu fuuldura Haaliqaa qabroota isaaniitti ka'ee achii bahee jechuun fuuldura Haaliqaa dhaabbata duuba. Kanaaf guyyaa qiyaamaa san keessatti Allah subhaanahu wa ta'ala isaan waan dubbisu jechuudha. Akkana jechuun ولا يزكيهم akka suuraan alaqsa'uu fiiha walaa tukallimuun akkana jedhama. Dubbisuun jira. Dubbisuun jira. Qalaqsa'uu fiihaa jedhan. Isii keessatti itti fagaadhaa ibidda keessatti walaa tukallimuun hin dubbisinaa jedhan. Akkana jechuun isaan hin dubbisu jechuun kun dubbiidha gartanii isaan gartanii gammachiiftu jechuudha. Ta isaan jaalachiiftu waa isaan hin dubbisu jechuudha duuba. Walaa yuzakkiihim. ولا يزكيهم Allah subhaanahu wa ta'ala jilawwan isaanirra illeedha waa isaan hin qulqulleessu jedhu. Ammas gama biraatiin Allah subhaanahu wa ta'ala waa isaan hin faarsu jedhu jallahu. Jara faarfamaa miti. A'maalum khabiisa ummata fokkataa ummata ajaawaadha. Hojiin isaaniitis yaadni isaaniitis jedhaa jira. ولهم عذاب أليم ولهم isaan saniif ta'aadha qixaanni hedduu laalessaa ta'e isaan saniif ta'aadha jechuudha. Qixaanni hedduu laalessaa ta'e isaan saniif ta'aadha. Haja. أولئك الذين اشتروا أولئك الضلالة الذين اشتروا الضلالة أولئك إسانن سن الذين إسانن سني اشتروا الضلالة جلنا خنقبة تكاو خنفرة سني بالهدى بالهدى bakka qaceelloo silaa namni fudhatu ajallina fudhatan sanii. Takka kufrummaa kan والعذاب qabatan sani bakka silaan garteen imaanaa bakka islaaminaadhaa jechuudha. Wal'adaaba والعذاب wal'adaaba والعذاب hammata azaaba ka qabatan sani jechuu jalattiin suni ammas ka azaaba بالمغفرة gartee ka qixaaxamuu kana bakka silaan namni araarama qabatu bakka namni silaan araarama qabatee araarama fudhatu kan azaaba gartanii qabatanii fudhatan sanii. Amma asbarahum ala annaar فما أصبرهم على النار maalumaatu isaan obsisiise ibiddarratti. Maalumaatu isaan obsisiise ibiddarratti jechuun wantoota ibidda namaa raggaasisan irratti jallina kanarratti maalumaatu kati isaan obsisiisee jalluminum kanarraa buqqa'uu didanii irratti hafanii jedhuuba. Maaliif akka waan ta'ajjubame irraa ajaa'iba akka waan ji'uuti akka kana. ذلك Zaalika suni duuba zaalika al'amru zaalika jechuu dandeenya. Zaalika jechuudha al'amru zaalika dubbiin akkasuma. Akkami dubbiin بأن galtanii qixaaxamuma الله sani. Qixaaxamuma sani dubbiin akka kana. Takkaa immoo zaalika jechuun zaalika al'azaabu jenna. Azaabni suni qixaaxamuun suni maali? بأن الله سبب الله نزل الكتاب نزل الكتاب قرآن بوسف يجودا
قطاطمون سنة ذلك قطاطمون جراس بأن الله سبب الله نزل الكتاب علينا هدية إن قرآن مخين يخان أغرتي قرآن بوسو في بالحق بالحق dhugaan buusuuf jechuudha. Dhugaadhaan buusuuf jechuudha. Soba osoo hin ta'in dhugaadhaan buusuuf jechuudha. Quraanni kuni udhiran oo nuziraa jenna. Yallaa kun alinnaasi alallaa hojjetuun jedhanii bara. Bar udhirii namarraa fixuufi bu'e duuba. Ergaan ergamuun quraanni bu'uun hadiisni Nabi Muhammaditti gartanii eenyuma ambiuma cufarrattu kutubni bu'uun ummata sanarra udhirii fixanii jira. Manni suni akka kitaabni kanatti qaceelee deeme jahannam malee falli isaanii jiru jechuudha. Wanti tokko kan isaanirraa fuudhamu hin jiru jechuudha. Magantaa takka hin qaban jechuudha. Kanaafuu sababa Allah qur'aana buusuutii fi azaabni suni bilhaqqi dhugumaan. وإن الذين اختلفوا وإن بالكتاب الذين اختلفوا والري واللبن في الكتاب في الكتاب كتاب خيستي والري واللبن جد مالي في ورين كتاب خيستي واللبن كتاب نقول جنسية يوغوني هتورا كيستي واللبن وري تورا كيستي واللبس وري تورا كوني خرا ترباتمي لا مرة تقرقر باني شفتي سي وري بداتي جاجرة وري نصارى اللين أمو ترباتمي يهودان قرتني أمانتنا ترباتمي جيتشولا توكو شفتي سي وري بدات نصارى أمو ترباتمي لما شفتي سي وري بدات تكتي مدى لفي شقاق بعيد سنة نبي محمد عليه الصلاة والسلام كجوتي تكتين سني ومع بني قرآن خينيا سبوني في قوني أكما سني جيجو أما والأبين كفارو تقريشي في ورين أمانيس والأباتران مالي فقون أمو نبي محمد في قرآن خان عرب سورتي فالفال جيجو سطر وورد الخجب وورد الجيجو وانتو تعداد إسان جاءتران إسان جيجو كتاب خيستي واللبن لفي شقوق بعيد آية لفي شقاق بعيد خلافة حقرة فقاتات خيستي تولي خلافة مرمي جيجورا حقرة فقاتات خيستي جرسون تولا ونما فلا ديمانيفو هنجرت دوبا إسا نبي جيجا اترقى كتابة تقول تبوس بودا وانتحاس وانتكا جرت ورين كتابتي خيستي والأبن خينيا في خندبر خيستي اللي خلافة مرمي جيجورا حقرة فقاتات خيستي جرتين سن تولا جنان دو شكاغو بوجراني مالي في إساني gara moggaa takkaa jiran amantaan hoo kitaabni hoo moggaa takka jira walittuun dhiyaanne jechuun karaa jiranii jechuudha irra murteessaa jira. خلاص ما دام Ayya. جزاكم الله خيرا بركاته. Inshallah.